والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وحييكم بتحية الإسلام الخالدة رمز آمان وعنوان السلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبلين كي كإسلام ربنا أنا في سنو الدنيا في آخرته نعمل كيسو مرادك ينشفات ربنا وابوتو نم بيتنا في أرم بيكينيا كان مسكينا كان همتم برباد ربنا همتو إساني تهادي بسو نشفاتو خاتمات ربنا نهاتولتو ججادتي عمل كينيا بريدا تكو قدمني تجرا رسول كينيا صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم عمل بريدا كانوا برسيسني nuti garuu amala keenya kana ni dhabneen isinin jaa. Kuni amala islaamni itti beekame keessa al-iithar, waan tokko waan lubbuu isaatiin jaalatu nama biraatiin filuu galte sanirraa yeroo teenya odoon akka gaariitti nurraa hin saammanneetitiin hadiisuma takkaa fi lama wajji ilaalleetti san booda khuxubaa teenya wajji ilaallaa jechuudha. San keessaa gaafa tokko haafiz أبو الفداء إسماعيل ابن عمر ابن كثير رحمة الله عليه رحمة واسعة تاريخ إساء كيستي غافة بلچا مؤمن توتا عمر ابن الخطاب رضي الله عنه صحابوتا لولاف إرغي هدو أووة ربوليين كي إسلاما إفران توتني كوني ولدتي سينيتي نموتو مسلموتا كيسايس إرهدون إساني نمي دمن يرو كان غرباتو ميدامي كچيسو جرو أغرانيتي lubbuun isaatis keessaa bahuuf deemti sakraata keessa jira. Yeroo sakraata kana nama sakraata keessa jiru yoo agartan lubbuun bishaan feeti, bishaan naafidaa jaa. Anamma nama sakraata keessa jiru lubbuu xiyyaafuu agareetiin isinin jira. Rabbiin khaatimaa xiyyaafitee sanuu rabbii haa tolchuuti. Yeroo kana bishaan sanii isaaf qabee dhufeetiti hoodhoo je'ee isaaf laati. Yeroo kana obboleessi isaa kabiraatis bishaan naa kannaa jennaani gurbaan bishaan naa fidaa jee kuni ana dhiisiiti isaaf kannii jeen haayee je'ee bira dabareetiti kaaniif yeroo geessu kabiraa tokkos bishaan je obboleeyyan kiyya isinittiin dheereessu nam torba bira dheeyxe dubbiin akkanatti ka torbaffaa sanitti yeroo geessu bishaan yeroo je'uuni laa ana dhiisiiti kaduraa sanit deebisii jeen inninis bishaan jechuu jira. Yeroo kaduraa saniitiifin geessaa je'ee bira geessu lubbuun isaa keessaa baate. Kalammadaatiifin kannaa yeroo jiru lubbuun isaa keessaa baate. Torban isaaniitu obboleeyyan kiyya lubbuun isaaniitu keessaa baateen isiniin jira. Alayhim minallaahi ridwaan. Nuti amman tana haala keenya musliimoota yoo laaltee wahayyuu anuma haa ta'u. Masgiida kana imaama ta'ee qasalaachisu ana. Khaxiibni masgiida kana ana. Namni biraa yoo dhufe gammachuun qabuuf obboleessa kiyyaa bara. Ingeenyi tuutaa wal qoodee namni gosaa wal qoodee gandummaa wal qoodee diinni islaamaa kana nun barsiisne rabbiin keenya jalla jalaalu rabbii qur'aana keessatti kana nun barsiisne rasuulli keenya sallallahu alaihi wa alihi wasallam kana nun barsiisne isiniin jaa. Warri ammaan tanaa cufaatu ilmaan jaldeesaatii fi nafxanyaa wanni nurratti dhadheeratteef waan kanaafin isiniin jaa. Akka nuti takka hin taane ni beekanii tokkummaa jechuun obboleeyyan kiyya humnaan isiniin jaa. Lubbuu ifirra obboleessa isaa obboleessa ofii filachuudhaan isiniin jaa obboleeyyan keenya. Tuni iimaanni keenya guutuu ta'urraayi. Tana rasuulli keenya sallallahu alaihi wa alihi wasallam كما في المتفق عليه من حديث أنس بن مالك أبي حمزة الأنصاري رضي الله عنه أن لحبيب النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم قال لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه أي من الخير ججو لا يؤمن هن أمنوا جي إيمان غوتو جيجو إيمانا كاملا أحدكم تكون كيسا حتى يحب هم جالتوتي لأخيه أبليس إساتف ما يحب لنفسه واللبو إساتف جالتو مال خير الراهي جيلا واللبو تيتف جالتو أبليس كيتف جالتون إيمانك غوتو تهو راهين سننجا أبليان كي أما نتي وندبني وانتنان سننجا tana cufaatiisi qur'aanaa fi hadiisa sahiiharraa waan fagaannee fi isiniin jaa silaa isaan lamaan kanatti daleene wallaahi alladhii laa ilaaha ghayru kabajaan teenya ta duraanii san gooftummaan nuti duraan qabnu san nuufi deebitiin isiniin jaa obboleeyyan keenya wahayyuu keessattuu
qur'aana fi hadiisa sahiha jala deemuu qabaa namni shahawaa teenya jala fadhinnaa teenya jala deemuu hin qabnuun isiniin jaa mee ammaan tana taarika amma xiqqoo dura wajjilaalle sammee gaalaalle haa obboleeyyan kiyya ana dhiisiiti obboleessa kiyyaaf kanni ati namni akkasi hamatu hin feetu namni naamusa kee keessatti akka dhadheeratu hin feetu atiis obboleeyyan kee naamusa isaanii keessatti dhadheerachuun qabdu gaarii lubbuu teetiin feetu obboleessa keetiin fedhuu qabda obboleessi kee akka isaaf dabartuu fadha ati lubbuu teetiif akka dabartuu fayta obboleessa keetiif san fadhuu qabda amman tana tanutti jirtu maali tanaan nutti jira obboleeyyan kee lubbuu ifiitiif waan gaarii feenu obboleeyyan keenyaan fadhuu qabnaan isiniin jaa malee anuma qofa jechuun tuni diina islaamaa keessatti waan hin jirreen isiniin jaa obboleeyyan keenya tokkos yeroo waan gaarii godhan nuti isaaniif qudhuu qabnaan isiniin jaa bar du'aa'ii isaaniif godhuu qabna malee haasida walitti ta'uu hin qabnu tun sifaatee nyaamitiin isiniin jaa laal odoo yeroo teenya hin fuuneetin amma laal sahaabonni alayhim min allaahi ridwaan rasuula jala sallallahu alayhi wa alihi wa sallam deemuun isaanii ka ajaa'ibaatiin isiniin jaa gaafa sanis bar akkuma ammaan tanaati bar obboleeyyan kiyya mee ammaan tana lola ahzaab keessatti yaadannu bakka meeqaan mushrikoonni madiinaa keessaa nuti rasuula kana sallallahu alayhi wa alihi wa sallam isa dhabamsiisna gama kana yahudaan ummatni nasaaraa walitti bakka takka ta'anii dhabamsiisuu fadhan amma akkamitti jirra obboleeyyan kiyya karaa cufaanuu diina islaamaa dhabamsiisuuf nutti hin jiru xilaanni karaa cufaanuu nu eeggachuu jiranii bar garuu isaan rasuula jala sallallahu alayhi wa alihi wa sallam waan deemanii jecha milkaawanii nu cufaatu yaadata amma lola uhud keessatti rasuulli keenya sallallahu alayhi wa alihi wa sallam هؤلاء الأطهار الأخيار الأبرار عليهم من الله رضوان غار أهد سن الريرود أبطن نمشان تم أجر غايبر هين سوصلين جئن حتى يوج أولون لين أفتي نفوت اللي نوفين تنسنا موهمنوز مونوز نوفين تنسنا حديثني كان جو إمام البخاري تو أديسي سيسا خيستي رحمة الله عليه رحمة واسعة براء ابن العازب الرادو في رضي الله عنه ما يسافي أبانو صحابة غرقود دودا غرو بكسن ربين أوفي قدف يوم سورة الآل عمران كيس لالتنكا صحابوت ربين جل جلال ربي نجالتان سنجا أوفي قدف جر نتي أما وار رسولك إن صلى الله عليه وآله وسلم وان فالي سنفي تنشوفا نتي لفتين سنجابر نبيكن أكا نتي هم ننقم نبيكن نبر إن أغر يرو كدبر دبتو تراتنا أني مفتين دبتشو أبون إساسا دس نجتين سنجابر چال جتشون إساسا كدبر دفي سلفي Oromiyaa keessa salafoota heddummaatee ummata suufii wajji walqixa ta'uu qabaa marre mee sa'aatana waan akkanaa waan itti haasawani mee sa'aatana waan akkanaa haasawita aada jimmaa aada aruusii aada noolee aada itu sa'a waan itti haasawani isaan ton mee ilaale haa jarri takka ta'e bar wahayyuu paartiin isaanii ammaan tan yoo laalte takka nuti rasuulli keenya sallallahu alaihi wa alihi wa sallam isin qaama tokkoo jee bar qaama san keessa hadiisa san nu cufaaf beekami yoo nyalleen tun qofni xiqqoon tun qofni dhukkubsatte qaamni keenya guutuun qaaxiraa fi kanatti waliyaamu isin akkasiin hundi laal gaafa lola ahzaabsani xilaatonni cufaatu isaaniin marsaniititi isaan dhabamsiisuu fadhan yeroo kana qabbanaas ture dubbiin jabduu turte rasuulli keenya sallallahu alaihi wa alihi wa sallam mee xilaatonni keenya kun waan itti jiran eenyuutu dhaqee laalee oduu isaanii naafidaa jeen hadiisa kana gabaabatti imaam muslim sayyasaa keessatti rahimahullah wa akrama fide garuu ummati ahlu siyar wa taariikhiitutu guutuu isaa fide hudhayfata ibn al-yamaan irraa dhufe alayhima min allahi ridwan yeroo kana akkaan isiniin jee xilaanni karaa cufaanuu marseeni jira gaafa san xiyya qaba sahaabaan alayhim min allahi ridwan cal cufni isaanii sodaa keessa لما أمس رسول الله صلوات الله وسلامه عليه أين يوتو أدو مشركتي وطاتنا لك نافدي وفا جناني صحابوني قوتو چل أما نمو لبوساتي صداتي جرى نتو أسكيساتي نغرتو أين يدبتو بلينكي نما ربي جل جلال ربي رحمة قد إفمالي مسجد قبطة بسانيف أين يدبتو بلينكي ورما إيمانك أبوتو دبتي بر أنا في سنو ربين إيمانك ينو واجب يزو يوفا قاتي سي أجيسو نهارك ربي كيسا جرتي بر مال سيغوتي eenyu oduu tana naafida yeroo lammataatiif cal yeroo sadaffaatiif ammas yeroo jool sahaabaan guutuun caliin siin jaa gaafa sanuu yeroo kana hudhayfaadhaan radiyallahu anhu yaa hudhayfa ati ka'iiti oduu naafidi jeen ammaan tana amri diduun hin taatu obboleeso amma ajajaga
hayaa je'ee lafaa ka'e garuu qabbana obboleeyyan kiyya qabbana jabdu nutuu teenya tanaan qabbanu man jennu yoo biyya Kanadaatii fi Alaaskaa gandaraa shiyaa sanfaa yoo nu geessa waan biraa jennaa bar qabbana yaa ergamaa rabbii qabbanaa jennaani rasuulli sallallahu alaihi wasallam jeetiti du'aa'ii godhee fi yeroon deemu namuma oowwa keessa deemu jiru je du'aa'itti godhee deeme eeganaa yeroo laalu Abaa Sufiyaan gaafa sangaa in islaamoyne isa agaree Hudhayfaan radiyallahu an xilaata rabbii jeetiti xiyya isaa baafatee isa kanaan gataa jeen garuu jecha rasuulaa sallallahu alaihi wasallam san yaadatee maal jeen oduma qofa naaf diyeen mogam way nama dhoye jeeni bar ittibaa'an sin jaabar qur'aanaa fi hadiitha sahiha jala deemuun obboleeyyan kiyya wallaahi alladhii laa ilaaha ghayru milkii addunyaati fi aakhiraatiin isiniin jaa oduma qofa naaf dii waan takkan godhini akkane teenya ta'asi jennu nagarre tichicha isarra jiru irraan kaasiniisan xilaata rabbii jeetiti darbuu fadhe eeganaa yaadateetiti rasuulli rabbii salawaatullaahi wasalaamu alayhi hin tuqinnaan jee oduma qofa fideemi akkasitti oduu laaleetiti fideef nu cufaa beeka lolosaniis gaa rabbiin malaayikaa bubbee cufa itti ergeeti kana jee yeroo akhbaara kana fiduudhaaf yeroo deebi'u nam takka waliin agaru dukkanaa jee yeroon bakka san dhufu ati eenyuun je'eeni jee tokkoon ana mu'aawiyaa naan jee kaanoo eenyu jennaan amr naan jee kanaas amaneetitiin kanaas amanee isaan jidduu dhaabbadhee sahabaa waliin agartu gaa akka keenya obboleeyyan kiyya baawuzaa maarree wayii akka ammaan tanaa lolii jirti tilikiin jirtu gaafasanii yeroon ol je'ee ergamaa rabbii ilaalu jee salawaatullaahi wasalaamu alayhi rasuula rabbii sallallahu alaihi wasallam ka salaatu jiruun isa agareeji gabaabdutti maaliin jechuu fadhanii beetanii yeroo fitnaa zamana ammaan tanaa ka akka kanaa fitnaa wayii jirti obboleeyyan kiyya qur'aanaa fi hadiitha sahiha jala deemuu qabna ammas maal godhuu qabna ni beetanii salaatatti jabaachuu qabnaan isiniin jaa keessaa'uu salaatul leeyli obboleeyyan keenya bakka cufaatuu ka jiran yoo humnaan isaan gargaaruu dadhabne maaliin isaan gargaaruu qabna yoo xiqqaatte raka'aa takka leeylii dhaabbannee du'aa isaaniif godhuu qabnaan isiniin jaabar akkam jettan sani malee waan takka diinni islaamaa barra ani lubbuuti yaafiteessanii fi sodaadha malee nam takka diina islaamaa dhabamsiisuu hin danda'u huwa alladhii arsala rasuulahu bilhudaa wa diinil haqqi liyudhhirahu ala diini kullihi jeebar ala diini kullihi obboleeso diina kiristiyaanaa diina yahudaa ummata rabbiin hin jirtu jehu warra siik jehu kana cufarra diina islaamaa gararree godheetiin mul'isaa walaw kariha almushrikuun mushrikoonni hamma fedhan haa jibbuu jeebar إنا لننصر رسلنا والذين آمنوا في الحياة الدنيا ويوم يقوم الأشهاد جيبر ويجي تكيا يجون جج الله تبر جل جلاله نتي إرجولي تنيا في ورا مؤمن توتا الدنيا تنكيست تبي بويا رجا ملاك توتا رجا نمبها رسول توتا نمبها مؤمن توتا با بويا رجا سنيسي isaaniif tumsinaa jee kanuu tumsu rabbi nuti abdii keenya guututti godhuu qabnu eenyu irratti allah irratti isiniin jaa jalla jalaalu maaliif khalqiin akka agartu wayii nuu tumsu jirti maslahaa isaa jala deemaa bara tanaan isiniin jaati tahafte yoo rabbi jee gubbarratti waa'ee haqa obbolummaa akkamitti waliin deemuu qabna rabbiinis akkamitti nuu tumsaa tajattu wajilaalla gabaabdutti tanuma fakkaatti anis kanin dubbadhesis warra dhaggeeffatee warra dalagatu rabbiin waa godhu anaaf isinuu rabbiin addunyaa fi akhiratti rabbiin waa milkeessu diina islaamaa ammallee rabbiin gararree godhee haa mul'isu rabbiin barakaa da'awaa godhuu tana rabbiin nun dhorkiniin isiniin jaa allahumma salli wa sallim wa baarik ala sayyidina muhammadin wa ala jami'il mursaliin wa akhiru da'awaana anil hamdulillahi rabbil alamin